Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu, fayyaa qabdu? Akkam, nagayaa, fayyaa? Seeni seeni, jirtu. Nagaan keenya iddoo jirtanitti isin haa dhaqqabu. Oromoonni hundinuu, kan biyya alaa jirtan, kan biyya keessa jirtan, kan biyya dhayxan, kan biyya bashannanu jirtan, hundinuu nagaan keenya iddoo jirtanitti isin irratti haa roobu jenna. Kuni sagalee bosonaati. Akkas boo gartee. Maashaa Allah, maashaa Allah, maashaa Allah. Akkasitti haa Oromoo, akkam jirtu, nagayaa, fayyaa? Har'a magaalaan Finfinneedha. Keessummoota Afrikaatii fi jaalattoota Afrikaatiin gartee gagammadaa jirti, bashannanaa jirti. Akkasumatti gaa badhaadhinni injifannoo isaa guyyaarraan guyyaarra mirkaneessaa deema. Inumaa gartee dubbiin tolaa deemti. Amaaronni wacaa ture samma laaffatanii haada itti harkisaa jiranii. Dhukkeen irraa kaate boo, bineensa bineensa nu nyaachaa ture bobboochifte Oromooni. Alhamdulillaahi, ta dura. Galata Rabbiiti. Wanni bareedaan kana gartee kunoo aktivistoonni keenyaas biyyarraa mul'achaa jiran galaniiti. Waan akkana bareedduun agarre kaabar gartee ilaal. Namni gartee Oromoonni biyya alaa jirtan hundinuu warra gale kanarraa laallattanii gara biyyaatti deebitanii, kan naggada fedhe naggadachuu, ka barnoota fedhe barnoota isaa banuu, ka garteetiin obboleessa uummata isaa gargaaruu fedhe uummata isaa gargaaruu, ta waa'ee dabartee dabartee, ta dur dhiifama, kalaas ta duraanii dhiifama. Garaan mootummaa, garaan badhaadhinaa bal'aadha. Namni tokko hogguu injifatame gara biyyaatti deebi'a. Waan irra ture san lakkisee, wanni irra ture sun dogoggora ta'uu eega hubate boodaan sanirraa deebi'ee har'aan tana gara biyya isaa namuu yoo deebi'an, welcome to, welcome to Oromiyaa. Biyya ta'e, biyya abbaa keetiitti dhihaadha. Biyya abbaa keessaniitti gammada. Biyya abbaa keessanii enjoy godhaa. Warreen ala kanaa mataan isin baqaqaa jirus, please, ifirra laaffisaa galaa. Badhaadhinni isinii quban qabu. Ni arrabsine faa jettanii, maarri goone faa jettanii, hamma qawween seentanii warra qawween deemuu isin dhiisi. Warra Tigree namni miliyoonni meeqa irraa dhumeehu badhaadhinni simatee jira, harkisaa bal'aadha. Abbaan fedhe waa takka hin godhu uummata Oromoo jechuudha bar. Bar mootummaan Oromiyaa uummata Oromoo guutuudha. Gartee waan ala kanaa waa arrabsaa kolkolee tana dhiisi. Tigree dachii samii wali gubdee, militarii meeqa dakkan gootee, saniihu teebila irra ta'anii waliin haasawan. Ijoollee shanee tanaas teebila irra ta'aniiti waliin haasawan. Ammaa'uu akkuma aktivistootaa kana ganda galtii namni eessaa deemta jiruun hin jiru jechuudha. Maaliifi? Namni tokko hogguu guddatte dalagaa ijoollee bira kuttee, dalagaa mootummaa, dalagaa biyyummaa, Oromoo dhiisii ilaal, Oromoo dhiisii, Amaaraa fi Tigree fi any saba hundaaf Oromiyaan banaadha. Gartee dabballoonni badhaadhinaa tokko tokko sammuu dhiphoo xixiqqishoo takka qabattanii nama rabbashina. Sammuu xiqqishee, sammuu qabaleen bulchine qabattanii nama rabbashuu dhaaba. No. No, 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 no. Abbaan fedhe biyya isaa, biyya abbaa isaa irratti galee enjoy godhuu mirga qaba, hanga nama ajjeesinitti, hanga harka namatti hin laatinitti. Afaaniyyoo waan fedhe jee'uu dhiifama, ta dabartee eega takka garteetiin biyya galanii nagaa barbaadan boodaan kan akka personaliitti walirraa rakkoo qabu san abbaan fedhe wal kasasuu danda'a. Abbaan fedhe karaa irra bahee dhaabbatee wal tumuun mirga isaati. Dimokiraasiidha namuufuu. Gartee. Waan personalii deebiftanii waan biyyaa, waan ummataa godhuun, no, inuma hin barbaachisu. Hin barbaachisu. Abbaa fedheefuu banaadha mootummaan badhaadhinaa. Abbaa fedheef open door. Hulaa, hulaa nagayaa, hulaa dhiifamaa. Mucaa Oromoo, warreen Oromoof qabsaawaa turan, warreen Oromoof aarsaa kafalaa turan, warreen Oromoof miidiyaarra yaa'anii Oromoof laffa'aa turan hundaafuu bana. Open. Bal'isaa laala, bal'isaa. Hin rakkisinaa, hin dhiphisinaa. Wanta waan naannoo takkaa takkaa waan personaliitti hin deebisinaa. Badhaadhinni mootummaa guutuu biyyaatiif, abbaan fedhe arrabsuu danda'a. Hamma qawweetti hin fudhannetti, Hawa hamma qawwee fudhatee dhaabbatee hin lolletti isaaf banaadha. Ka qawwee fudhatee dhaabbatee loleehu akka qawwee fudhatee dhaabbate lole saniini qeebalti mootummaan. Abbaa feeteehu. Haganumaan dubbachuu barbaade kuni gaa injifannoodha. Injifannoo guddinaati. Ganaa hireen biraan jiru bar. Hireen biraa onlaayinii kanarratti hireen polotikaa close. Polotikaa dalaguu fee taa'ee deemi mootummaa Oromiyaatii waliin takkaa'u mootummaa federaala Itoophiyaatii waliin seenii polotikaa dalagi. Amma hireen jirtu ikkonomii. Ala kanaa biyyarrattiin nama kaasa, Abiyyittiin nama kaasa, Lammattiin nama kaasa, Maarrettiin nama kaasa, namaan ajjeesaa ja'ani jettee qarshii shantam shantam dhibba dhibba walitti qabuurra nama nama beela qabu gargaarra jettee maallaqa walitti buusuuf haa ta'u khayrun lakum isiniif irra caalaa jechuudha. Kanumaan dubbachuu barbaade namni tokko waan duraan jibbee arrabsaa ture san yogguu dhufee waan sanitti galee harka kanne ati hamoohe ta'uu if beeki. Akkas injifannaanuu keeti wannummaan ati dubbii goggootuuf maali mee? Baxbax jettanii baxbax hin ta'inaa. An akkanumaan jechuu barbaade. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, galatooma.